Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Anaa dhufuu baga nagaan na eegdanii jira jirtu jira jireenyi baadinaaf hiyaan wallaahi jiraan alhamdulillah galata rabbii. Arraan tana maaliif dhuftee Faaximaa yoo jettanillee gaafni isin gaafachuudha dhufe gaafni jedhu maalii yoo jettan taate Gaafin isin gaafachuudhaaf dhufe kan deebisu walumaanuu kan laallu taha. Dhaloonni kee Suudii, guddinni kee Itoophiyaa, ilkee baasuun tee eessa? Takka. Ilma eessuma keetii adaadan isaa maal sii taati? 2. Sadaffaa nama du'atee nama du'atee asitti hin dhufin ati du'a isaa itti dhayxa. Mee nama. Gaafi sadii. Gaafi sadii moo afur? Kana sadeen daruurii naaf deebiftanii baay'ee asumarra. Ammalleen gaafiin itti aantu waa'ee salaatarraa. Sharxiin salaataa meeqa? Sharxiin salaataa meeqa? Wanni ati akkaan bartee sharxiin salaataa jechuun kiyya wanni ati akkaan bartee irratti salaata eegaltu meeqa baruudhaaf sirra dirqama. Sharxiin salaataa meeqa? Asumarratti. Kan naa deebisu walumaan kalaallu ta'a. Sharxiin salaataa meeqa? Sharxiin salaataa taniin an je'u salaatarraa ma'anaa baruu. Fayyaa biduun lafaa kaatee wayi akkanumatti salaatta. Si galtee sharxiin salaataa meeqa? Naa hirmaadhaa namuu warri hin dhageessan. Asumaanuu like, share, subscribe godhuudhaan jabeessaan isiniin ja'aan jira jirtu isiyyoo maaliif jirtan qaqqaaliiwwan Faaximaatu jira wallaahi. Asumaanuu hangaan qophiidhaan walitti deebinu sanuma laalaa kan jalatti hirmaatu laalaa gaafii tiyya tana hundaa'u akka naa deebiftan abdiin ifirraa qaba. Asumaanuu baay'ee.